Tolee, akkam jirtu English skiiltuudhaan walitti deebina jechuudha guyyaa har'aati. Isaa waliin kan ilaallu ta'a jechuudha. Paartiin jalqaba malee waa'ee active and passive voice'ti. Kana duraanis hin beekna jechuudha. Isa revise goona jechuudha. Active voice kan jennu when the subject of the verb is doing the action of the verb is said to be what? Active voice. Yeroo saabjektiin sun aaktarii ta'e jechuudha. Saabjektiin verbii sanaa aakshinii sana yeroo raawwatetti verbiin sun active voice jedhama jechuudha. Amma fakkeenyaaf the dog bites the police jedha. Doogi maalidha? Saabjektiidha. Bite kan godhes maalidha? Doogidha jechuudha. So subject is the actor or the doer of the action. Since we call it the active voice. Verbiin kun active voice jennaan jechuudha. Active voice yeroo saabjektichi sun aaktarii ta'e irratti raawwataa yeroo ta'e jechuudha. Irraawwata kan jedhu san afaan Oromootiin. Passive voice kan jennu yeroo immoo saabjektichi receiverii ta'edha jechuudha. In contrast to this, when the subject of the verb is being acted upon, yeroo saabjektichi san irratti actioniin sun raawwatame the verb is said to be passive voice jedhama jechuudha. Amma the police was bite. Amma subjectiin keenya eenyudha? The police. The policeedha jechuudha subjectiin. Maal ta'e? Bite. Amma receiverii ta'e jechuudha. So subjectiin bifa receiveriitiin taa'e taanaan passive verbii ta'a. Bifa actoriitiin yoo ta'e immoo maal ta'a jechuudha? Activeidha jechuudha. The dog kan jedhu as biratti subjectiidha. The police kan jedhu immoo as biratti subjectiidha, receiveridha jechuudha. Okay. Passive voice is when the subject of the verb is being acted upon. Passive voice is used when the focus is on the action than the doer of the action or the actor. Passive voice yeroo kam fayyadamna kan jedhu yeroo xiyyeeffannaan keenya actionii san irratti gochaa san irratti amma as keessatti the police was bitten. Ciniinamuu poolisii yookaan immoo miidhamuu poolisii sanaa malee maaliin akka ta'e xiyyeeffannaan keenya isaa miti jechuudha. Kanaaf actionii irratti yeroo xiyyeeffanne actorii sana yookaan immoo doer of the actionii san dhiisneetoo actionii irratti xiyyeeffannoo ta'e we use a passive form of the verb. Passive formii fayyadamna jechuudha. Kanaaf okay. My bike was stolen. Amma hatamuu isaati malee akka hate dubbachuu miti jechuudha. Baduu isaa qofaadha. My bike was stolen. The police was murdered. Ammas miidhama poolisii yookaan murder of poolisiiti malee eenyuun akka miidhame kan akka ibsuu miti jechuudha. Kaayoon isaa aaktarii san. All the money has been stolen. Ammas stolen yookaan immoo hatamuu maallaqaa malee aaktarii sana miti jechuudha. Xiyyeeffannaa maallaqni the thief is chased. Kanuma waluma fakkaataadha jechuudha. Kun maal qaba? Basic rule qaba. Amma akkuma asirraa argaa jirru isa kanatti jijjiiruu dandeenya. Isa kanas immoo as keessatti jijjiiruu dandeenya jechuudha. Yookaan active to passive, passive to activity jijjiiruu dandeenya. Okay, inni kun immoo ruulii mataa isaa qaba jechuudha. It's basic rule. Seera mataa isaa qaba jechuudha. Yeroo jijjiirru a sentence can be separated into subject, verb and object. SVO ciccituu danda'a jechuudha. Sentensiin tokko, himni tokko matima xumuraa fi gochima yookaan immoo objektii. Matima, antima, xumura kan jennu san jechuudha. Matima, antima, xumura. Subjectii, verbii, objektii. Matima, antima, xumuraa jechuudha. Yookaan Ingiliffaan immoo xumurri gidduu oolti jechuudha. Subject, verb, object. The object of active voice must be turned into subject. Objectiin active voice. Objectiin maalidha? Receiveridha jechuudha. Mitire kan irratti raawwatu sana active upon kan gochaan irratti ta'e yeroo
paasiviitti jijjiiramu maalti jijjiiramu saabjektiitti jijjiiramu qabda jechuudha. Turned into subject of the passive voice. Objectiin active voice subjectii passive voice'itti jijjiirama. Ruulii kana qabachaa deemuu qabna jechuudha. Sentensii suni kanatti akka separate ta'u subject verb objectidha. Subject akkam jechuudha walumaa galatti S jira, V tu jira, O tu jira. Kan keessatti objectiin kuni yeroo active keessaa gara passiveetti jijjiiramu must turn to subject. Kara subjectitti jijjiiramuu qaba jechuudha. Kara subjectitti jijjiiramuudha qabaata jechuudha. The be form must be used according to the tense of the verb. Be verb to be dirqama fayyadamuu qaba. Dhiifama gidduudhaan sadaffaa maal jedha? Identify the type of the tense that you have given jedha. Tensii yookaan immoo hennaa foormii isaa adda baafachuu qabna jechuudha. Hennaa foormii tensii kamiitiin nuu kenname? So isarratti hundoofne ta'u be verbii fayyadamna jechuudha. Tensii sanarratti hundoofne be verbii fayyadamna. Kanaaf be verbiin immoo aktiivii karaa paasiviitii jijjiiruudhaaf dirqamadha jechuudha. Dirqama. Maal irratti hundaa'uudhaan? Tensiidha. Okay. Tensii be verbii yoo jennu is, am, are, was, were 8 kanneen jechuudha. Verbi to be kan jennu helping verbii kana 8 jechuudha. Be formiin yeroo present tense ta'e maalidha? Is, am, areidha. Yeroo past tense ta'e immoo was, were. Yeroo continuous ta'e himas active formii keenya keessatti continuous formidhaan yoo nuu kenname beingii fayyadamna jechuudha. Yeroo continuous tense ta'e. Yeroo perfect tense ta'e have, has qaba yoo ta'e had beenii fayyadamna jechuudha. Been. When it is in future tense we use be, will be, shall be jenna jechuudha. Akkas fayyadamna. Ruulii isaati inni kun be formiin. Okay. Ruuliin shanaffaan maal jedha? Past participle of the verb must be used. Past participle or verb 3 is necessary or it's mandatory. Dirqamadha jechuudha. Verb 3 fayyadamna jechuudha. Preposition by is added but sometimes it is optional. Maybe absent. By plus agent yookaan immoo by plus actor. Gocha nama gochaa raawwate san yookaan immoo actorii san by'dhaan itti dabaluu dandeenya. Optionalidha jechuudha. Hafuus danda'an. Preposition by is added. By agent itti dabaluu hin dandeenye, dhiisuu hin dandeenye. It's optional. The subject of active voice is changed into object. Subjectiin asirratti maal jenne? Object must be jenne asirratti. Must be turned into object. But here it is optional. Subjectiin suni active voice objectitti jijjiirama. Garuu optionalidha. By agentiin yoo jiraate jijjiirama hin jiru taana optional akkuma sanaa jechuudha. Ruulii gurguddoowwan kana qaba jechuudha. Active to passive voice. Seerota kana torban haalaan adda baafannaan salphaadha jechuudha. Especially kanas be formii kanadha jechuudha. Be formidha kan yeroo baay'ee qormaata irrattis wallu jalaa rukutu jechuudha. Be formii innaa irratti hundoofne. Okay, the following table shows the structure of tense active and passive voice. Structure tense. Tensiin maaliif nu gargaara? Be verbii tense irratti hundoofne gargaarama inni. Teensota yeroo asiin kaa'ee jira. Simple tense, simple present tense jechuudha. Subject plus form V1 formiin isaa as biratti maaliin fayyadama? Present simpleedha waan ta'eef is, am, are fayyadama jechuudha. Subject irratti hundaa'een am, is, are. V3 immoo past participle always it is mandatory. Yeroo hundaa malee dirqamadha jechuudha. V3 fayyadamu. Verb 3 past participle. Present continuous immoo iddoo jirutti ing tu jira miti. Active voice keessa ing. Subject am, is, are, ing. Continuous dhaan jira taanaan immoo passive formiin beingii qabaachuu qaba jechuudha. Beingidha jechuudha. Seera asuma biratti akka ilaalletti being continuous tensedha yoo ta'e jechuudha. Tensii kam keessattuu bifa continuous formitiin yeroo ta'u it must be
include being plus V3. V3 is enough to. Present perfect. Perfect yoo ta'e immoo maalidha inni? Been. Seera kana hordofaa deemuu qabna jechuudha. Been. Present perfect subject plus has or have plus V3. The passive voice should be what? Subject has, have, been plus V3. If it's in perfect form, we use been. Been fayyadamna. Fakkeenya keessa galchine yeroo laallu nuu qabama jechuudha. Past yoo ta'e ta'eetoo continuous jechuudha. Past continuous maalirraa was or were qaba. Subject plus was or were plus ing. Continuous jira taanaan immoo maal jennee being hin jiraata jechuudha. Subject was or were plus being plus V3. V3 eessattuu akkanaaf na yaadachuu qabna jechuudha. Okay. Past perfect bakka perfectiin jirutti past perfect formula isaa active voice keessatti subject plus had plus V3 dha. As biratti immoo subject had been dha jechuudha. Been plus V3. Yeroo perfectiin ta'e jirutti maalidha? Beenitu jiraata. Okay. Simple future subject plus will or shall plus V1. The passive voice form of this sentence what? Subject plus will be. Be fayyadamna. As biratti maal jenne? Be used with future tenses. Seeruma kanaani jechuudha kan inni barraa'us. Okay. Future continuous subject will or shall plus be plus ing. Continuous jiraata taanaan immoo being. Subject plus will plus be plus being plus V3 dha jechuudha. Seera kan haalaan qabannaan bakka qormaata hin hojjannaa jechuudha. Qormaata waa'ee kana wal qabatu hundayyuu jechuudha. Okay. Baay'ee gaariidha. Conditional irratti hodhufnu immoo tense simple conditional subject plus would or should plus V1 dha. As biratti immoo should or would plus be qabaata jechuudha conditional keessatti. Okay, perfect conditional subject plus would plus have plus V3 maal ta'a? Have yoo ta'e yookaan immoo perfect yoo ta'e maal jennaa? Been fayyadamna jechuudha. Subject plus would plus have plus been plus V3. Other form or other structuring kan biroos hin jiru jechuudha. Be going to be yoo jennu ka be verbiidha. Be verbii verb to be kan jennu kan jechuudha. Subject plus am is are plus going to plus V1. Maal inni kun active formidha. Kana yeroo passive formiti jirru subject plus am or is or are plus going to plus be itti daballa jechuudha. Be plus V3. Going to yoo jenne as biratti going to jennee fayyadamnu ta'e going to be jennee verb 3 fayyadamna jechuudha. If it's have to yoo ta'e subject plus have to plus V1 maal jedhan active form. Subject plus or plus has or have plus to be plus V3. Okay. Subject plus used to plus V1. Subject plus used to plus verb 1. It is active form. Active form jechuudha. Okay. When we change it to passive, subject plus used to plus be plus V3. Maal itti daballa? Be itti daballa jechuudha. Be with gerund or ing. Ing yoo qabaate. S plus V1 plus ing. Ing yeroo jirutti maalidha? Continuous dha waan ta'eef being fayyadamna jechuudha. Continuous yeroo ta'e continuous tense faana maal jenne? Being fayyadamna. Don't mind illee yerootti include godhuun jira garuu yeroo hundallee ta'uu baatu jechuudha. Subject plus don't mind plus ing. Ammas maaltu jira? Subject plus don't or doesn't mind being plus V3. Ing jira waan ta'eef being fayyadamna jechuudha. Okay.
Baay'ee gaariidha. Ammoo gara egzaambiliitti yookaan immoo seentensii gargaaramnaa jechuudha. Seentensii fayyadamneetoo hojjenna. Simple presentiidhaan nuu kenne he washed the car. He washed the car. Tensiin isaa present simple. Amma ruulii jalqabaa sana hordofneetoo ofii keenyaa jijjiiruu qabnaa jechuudha. Eessaa kaana the car jenneetoo maal fayyadamna? Be verbii. Be verbii maal faana deemudha? The carii faana deemudha. Presentii keessaa car. Cariin maalidha? Singularidha. The car is what? Washed. The car is washed. As bira the car is washed. Maal jenne immoo kara isteeppii kara dhumaa irratti jechuudha. Ruuliiwwan jiran keessaa isin yaadachiisuudhaaf baay'ee jantiitti dabaluu dandeenya jennee jirra. Mee baay'ee jantii yoo itti daballe maal ta'a? The car is washed by who? Him. Himidha jechuudha. By him. He. Object formiin he maalidha? Himidha. Receiver reaction yeroo ta'e. Okay. Good. Present continuous yoo ta'e akka beingin jiraatu ruulii keessa sammuu keessatti qabachuu qabna jechuudha. He is washing the car. The car. Maaltu jiraam? Subjectii keenya bira as biratti object kan ta'e fudhanna jechuudha. Object kan ta'e the car maaltu jira? Isi jira. Isi tana maaltu jijjira? Washing tana jechuudha. V3 tti jira jechuudha. The car is taansee maal jenna? Being. So washed. V3 form of wash. Okay. Simple past keessatti he washed the car. He washed the car. Amma maal jira? V2 dhaan jira yookaan immoo simple past dhaan jira. Yeroo immoo akkas ta'e be verbiin keenya maal ta'uu qaba? Was or were dha jenne. Was or were. Kanaaf immoo the car singularidha. Was what? Washed. The car was washed. Isii tana akka object. Ishii tana immoo verb 3 of wash dhuma waan ta'eef washed jennaa jechuudha. He was washing the car. Ufuma jijjiiruu qabna jechuudha. Amma garee kana keessa osoo ilaalle ruulii mataa keenya hordofne jijjiiruu qabna. He was washing the car. Amma eessa dhufna? The car bira dhufna. The car. ING formii qaba waan ta'eef maal jira? Was plus being qabanna jechuudha. Fayyadamna. Was plus being. Erga kana jennee booda washing kana immoo V3 tti jira washed jennaa jechuudha. The car was being washed. Shaggatti qabachuu qabdu jechuudha. Okay, past perfect yoo ta'e immoo had washed dha. Had plus V3 dha. Isuma kana had been tti jira jechuudha. Past perfect keessatti been jira waan ta'eef. Kanaaf had kan jedhu kan had been tti jira jechuudha. The car had been what? Washed. Okay, simple future keessatti immoo maal fayyadamna? He will wash the car. Maal fayyadamna inni? B plus V3 jenne jechuudha. B plus V3. Kanaaf maal ta'a? The car will be washed. The car will be washed. Future continuous keessatti maal fayyadamna? Being fayyadamna. He will be washing the car. B plus being jenne mitire. The car will be being washed. The car will be being washed. Jennaan jechuudha. Okay. Future perfect. Future perfect. Maal qaba? Haafii qaba. He will have washed the car. Ammas maal itti daballa? Beenii daballa jechuudha. Perfectii dha waan ta'eef. The car will have jennee been washed. Ifaadha jedhee yaada. Kara conditionality yeroo dhufnu he will wash the car. Would wash the car. Maal jenna? Would be dhuma fayyadamna jechuudha. Modal verbii sana be dhuma itti daballa jechuudha. The car would be washed. Perfect conditionally. He would have washed the car. Maal jenna? The car would have jennee ta'u been. The car would have been washed jennaan jechuudha. Okay. Other form or other structure kan jenne sana be going to, have to, don't mind, gerund, used to kan jenne sana laallam. Be going to, he is going to wash the car. Inni kun formii kan biraata jechuudha. Will dhaan wal fakkaata yookaan future dhaan wal fakkaata. He is going to wash the car.
The car is going to be washed jenna jechuudha. The car akka subjectiitti fudhanna. Ruulii jalqaba lammaffaa keessa jira jechuudha. Maalidha? Objectiin kun must turn to object jenna. Kanaaf objectiin keenya the car'dha jechuudha. The car is going to be washed. Fakkeenyuma wal fakkaataa fudhate jechuudha. Verbii biraatiin osoo dhufe akkasuma fayyadamna jechuudha. Okay, have to keessamu. I have to wash the car. Have to yeroo jenne maal jenne? Biitti daballaa jechuudha. The car has to be washed. Haasii maalidhaaf jenne? Wanna kana ishee wadamuu dandeenya jechuudha. Qormaata irratti haasiin kaarii faana deemuu qaba jechuudha. Haabii fayyadamuu qaba. Maalidhaaf? Kaariin maalidhaa? Singulariidha waan ta'eef. Used to tti maal daballaa? Bii daballaa akka hin daganne. I used to wash the car. I used to wash the car. The car used to be washed. Used to be washed. Okay. With gerund or ing form. I avoid seeing him. Seeing is what? Gerund or ing form. He avoids being seen. Don't mind. I don't mind teaching her. She doesn't mind being taught. Amma formii kabiraatiin kun jechuudha. Formiidha. Maal jira? I don't mind teaching her. Amma eenyudha? Receiveriin actionii kana ishiidha jechuudha. So she doesn't mind being taught. Kanadha jechuudha. Ruuliin maaliti? Active to passive jechuudha. Active to passive. Okay. Sentence which cannot be changed into passive voice. Himoonni tokko tokko passive voice itti hin jijjiiraman jechuudha. Passive voice itti kan hin jijjiiramne hin jiru. Mee osoo kima kanatti isin hin ceesine yookaan immoo kana waliin hin ilaalin dura akkamitti akka ta'e isinitti himuun ilaala. Fakkeenyaaf verbiin tokko yookaan passive irraa gara activeetti jijjiiramuudhaaf receiverii qabaachuu qaba jechuudha. Receiverii. Afaan Oromoo keessatti verbii xumura darboo jechuudha. Transitive fi intransitive kan jedhamu jira. Mucaan kubbaa dhiite osoo jenne receiveriin gocha kanaa kubbaadha jechuudha. Mucaan kubbaa dhiite. Yeroo jijjiirru kubbaan dhiitame jechuu dandeenya. Kuni maalidha? Active voiceidha. Deebisin namichi du'e osoo jenneeti receiveriin gochaa kanaa eenyu ta'a? Intransitive verbiidha. Kanaaf hin jijjiiramu jechuudha. Karaa itti jijjiiramuu qabu. Aktarii receiverii sun deebi'ee maal ta'uu qaba? Subjectii ta'uu qaba waan ta'eefidha jechuudha. Okay. Ilaallaa perfect progressive tenses jedha. Perfect progressive tense. Kan jedhu jijjiiramuu hin danda'u. Fakkeenyaaf the following tenses cannot be changed into passive voice. Present perfect continuous. Asirratti isinii ifa. Teensota perfect ta'anii perfect yoo jiru past perfect ta'uu danda'a, present perfect ta'uu danda'a, future perfect ta'uu danda'a. Then progressive yoo jedhu continuous. Past perfect continuous, present perfect continuous, future continuous kun maalidhaan taa'uu iyyuu hin danda'ani passive voiceidhaan kaa'amuu hin danda'an. Passive voice'itti jijjiiraman jechuudha. Okay. Intransitive verb kanan jedhu isa ammaa kan isiniin jedhedha jechuudha. Intransitive verbs. Intransitive verbs do not take an object in a sentence. Maal hin qabu? Objectii fudhataa gocha irratti raawwatamaa hin qabu jechuudha. In a sentence. To give complete meaning. Hiika guutuu kennuudhaaf. Intransitive verbiin objectii hin qabu jechuudha. Some of these verbs are what? Appear, arrive, become, come, sleep, go, happen, occur, rain, stay, walk, run, feed. Isaan kunniin maalii miti? Receiverii action hin qaban. Kanaaf maalitti hin jijjiiraman? Passiviitti. Passiviitti jijjiiruudhaaf ruuliin jalqaba maal jenne? Objectiin karaa maalitti jijjiiramuu qaba? Must turn into subjectii ta'uu qaba jenne. Silaa objectiin erga hin jirre maal subjectii jijjiirree hin jiru jechuudha. So sanadha. Fakkeenyaaf he has gone. Ni deeme yoo jenne
maalidha risiivariin hin jiru jechuudha. She is sleeping rafaa jirtuun jijjiiruu hin dandeenyu jechuudha. Jijjiiruu hin dandeenyu kanadha jechuudha. Risiivariin yoo hin jirre hin ta'u jechuudha. Yookaan immoo verbii intransitive verbii irratti hin danda'amu jechuudha. Okay. Modal verb with passive voice. Modal verb passive voice faana. Passive formidhaan modal verb plus B plus V3. Modal verb plus B plus V3 fayyadamna jechuudha. Perfect modal plus B plus V3. Perfect yoo ta'e haasii haavii qaba yoo ta'e maal fayyadamna? V3 B plus V3 fayyadamna jechuudha. Okay. Baay'ee gaariidha. Modalidha. Active voiceidha. Passive voiceidha. Can. She can buy the car. She can buy the car. Amma ka formula kana fayyadamna jechuudha. Modal verb plus B plus V3. Amma maalidha? The car. Modal plus B jennee miti. The car can be plus V3 of buy. Both. The car can be both jenna jechuudha. May. He may buy the car. Wal fakkaataadhuma jechuudha. Mustiinis akkasuma must have sanuma jechuudha. Have yoo jiraate have plus biinii gargaaramna jechuudha. Must have, she must have bought the car. The car must have been. Biinii yoo maal ta'e perfect modaalii qabaate jechuudha. May have bought the car sanadha jechuudha. Ruulii kana hordofuudha qabaanna jechuudha. Okay. Imperative sentence with passive voice jedha. A sentence that express command, request and an advice called imperative sentence jennaan jechuudha. Jechoota commandii qaban, ajaja qaban, gaaffii qaban, request, question, advice yookaan gorsa kennaniin imperative question or imperative sentence jennaan. The structure of such sentence in passive voice is caasan yookaan structure arrangementiin himoota kana imperative sentence passive voice keessatti formulaa mataa isaa danda'e qaba jechuudha. Let plus object plus be or not plus V3. Don't forget. Let plus object plus be or be not ta'uu danda'a jechuudha. Plus V3. Request command and advice in passive voice. Request command. May I ilaallu? You are requested to, you are ordered to, you are told to, you are asked to. Plus V1 plus object. Passive voice keessatti jechuudha. You are requested to, you ordered to, you are told to, you are asked to. Jennee fayyadamna. Kanan qabadha. Haalaan qormaata irratti ni dhufa. Word like, kindly and please are dropped. It's what? Dropped. Shut the door. Amma shut the door jedha. It is what? Commandedha mire. Eessa dhufa? As dhufna. Formulaa kana keessa commandii biratti jechuudha. Shut the door. Objectiin keenya maalidha? Dooridha. Let plus what? The dooridha. Let the door V3 be shut. V3 form of shut is shut. Let the door be shut jenna jechuudha. Post this letter. Let plus object. Let this letter what? Be V3 be posted. Let the letter be posted. Stand up. Stand up as per mode of nature. Rulii yookaan immoo seera hordofuu qabna jechuudha. Stand up. Let you stand jechuun dandeenya. Yookaan immoo kun formulaa biraa qabata jechuudha. You are what? Ordered to stand up. Ordered. Seera kana fayyada. You are ordered to V1 plus object jennee mire. As biratti V1 plus object. You are ordered to stand up. Okay. Please post this letter. Please. Verbs like kindly, please are what? Dropped keessaa bahu jechuudha. Kindly drop jechuun akkasii kun polite word wan kun maal ta'u drop keessaa ta'u hin bahu. Please post this letter. As bira dhume you are requested to post this letter
Pleasing keessaa dropita. Work hard. Work hard. It is what? An advice. Adviceidha jechuudha. You are advised to work hard. Passive formidha jechuudha. Passive formidha. Okay. Infinitive verb is with passive voice. Infinitive verb. Active form is a subject plus 2 plus V1. Passive form no. SC plus V1 plus object plus 2B plus V3 ta'a jechuudha. 2B plus V3. Okay. I wanted to buy this book. This is a what? Infinitive verb. Okay. Yeroo passive hojiitti jiru I want this book to be bought jennaan jechuudha. Subject plus V1 plus object plus 2 plus V3. Okay. I want to write this letter jedha. Inni kunis bifuma sanidha jechuudha. I want this letter to be written. I want this. It is what? Infinitive dha waan ta'eef formula kanas qabachuu qabna jechuudha. Infinitive kan infinitive. They have no money to spend. They have no money to spend. They have no money to be spent. Okay. I have letters to write. I have letters to be what? Written. The letter to be written. Okay. Kanadha jechuudha. Paartii waan asirratti xumurra. Yaada yoo qabaattan koomentii jalatti na barreessuu hin dagatinaa. Like, share godhaa. Hiriyoota keessan biraan qaqqabsiisaa. Itti gaafatamummaa keessan ba'aa isiniin jedhaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Galatooma. Yaada keessan barreessuu akka hin daganne.